Hello. Hello. Akkam nagaa qabda? Nagaa qabdu sa'a qabu. Nagaa qaba obsa amma hojiirra jirta? Wani hojii halkan dalaga wani logi. Aha. Idaatin hojii halkan dalayda. Amma mana jirta? Wani ma jira. Waa si gaafachuu barbaade obsa. Wani gaafachuu barbaade gaafachuu. Si gaafadha garuu ati ho'ina didda. Wani gaafachuu barbaade sanootti hojii. Jalqaba ati natti yoo an si gaafadhe ati ho'ina didda. Jalqaba ati natti himi. Yoo awwaasi gaafadhe akkana hin dinne. Waanuma na gargaaruu dandeetti. Nan didduumi. Ayyee hojii an hojjedhu san akka hin dhiiseen beeytami. Eheen dhiisee hojii mataa kiyya jalqabuu barbaadeeti. Suuqii banuu yaade. Suuqii banuu barbaadee xiqqoo maallaqaa 80,000 narraa hanqate. Jechuun maallaqa akkasii akkanaa liqeessitu barbaadeeti. Jalqabaa garaan na beeke akka ati naan liqeessine. Hello. Obboleessoo akkam nagaa qabda? Nagaa qaba obboleessoo. Kaleessa mana kan kee dhufee ati mana hin jirtu balballi cufaadha. Eessa deemteesi? Hiriyaa kiyyattuu guyyaa dhaloota jaalallee isaa qaba jama yaamee achi dhaqe. Aha, saniif mana hin jirtu jechuu. Guyyaa guutuu achi oole. Waa si rakkisuu barbaade yoo kasirraa argadhu. Manna gaafachuu barbaade. Suuqii ho'ii banuu barbaade xiqqoo maallaqi narraa hanqate. Maallaqa yoo kanarraa barbaaddu saantimii takkanarraan argitu gaaddisa. Barbaan guddoo miti waanuma xiqqoodha. Yoo tana makiinaa harawa bite. Saantimii takka tasii kennu hin qabu. Waan kennituu barnaa liqeessitaa dafee sii deebisa. Damasii liqeessu sanuu hin qabu. Ji'a takka keessa sii deebisa waanuma xiqqoodha naa liqeessa. Ati waan namni siin jedhu maan dhageenye saantimii takka tasii liqeessu hin qabu siin jedhe yaan maarra gaddeebitee na gaafadha. Bar waan guddoo miti waanuma xiqqoodha qarshii 80,000 qofa naa liqeessi ji'a takka keessatti sii deebisa. 80,000? Qarshii 80,000 qofa. Gaaddisaati fayyaan qabdu nagaan buli. Hayyee bultii 28 keessa sii deebisa. Addunyaa kanarra namni tokko hin jiru namni ofii. Namni hunduu nama ambaati. Namni hunduu nama ambaati. Namni hunduu faayidaa ofii nama keessatti ilaala.
akka daawutee tanaa. Yoo faayidaa sirraan arganne namni tokko gargalee sin laalu. Ati nama moo bineensa moo dhakaa moo muka siin hin jedhan. Namni tokko gargalee nama laalu. Wayitaa rakkatan yeroo 300 natti bilbilaan. Hiriyaa kiyya naan jedhan. Amma wayitaa rakkadhee qarshii 80,000 liqaa gaafadhe. Bilbilan irratti cufan. Gariin ammoo rakkina mataa ofii natti hima. Ammootummaadha. Ka rakkina jiraanii natti mataniif an gargaarsa gaafadhe hiriyummaadhaan. Jarri faayidaa na keessatti ilaalan. Faayidaa irraan argannu jedhanii narraa fagaatan. Rakkinni kiyya. An akka jara asiin yaaduree asiin yaada. Jarri asiin yaadaan. Namni tokko hin jiru addunyaa kanarra namni ofii. Namni hunduu namaan baati. Eenyu maaliif balbala qoqqootu? Keessummaa maal barbaaddee dhufte? An keessummaa keeti maal barbaaddee dhuftee sin jedhe? Aha, keessummaa kana jedhaniini akkam jedhaniirree namni tokko yoo namatti dhufe an keessummaadha sin jedhe kana gaha kottaa ta'a jechuu ni qabda malee san bakka itti barattetti deebisadhu. An amma keessummaa kan keetii miti jechuu. Keessummaa maali? Keessummaa akkamii sin beeku iyyuu an? Ani riyaa kan keetii miti himaa. Riyaa kiyya taatullee callistee dhuftaaree akkamitti dhufaree? Bilbila natti bilbiltee guyyaa akkanaa si bira dhufuu barbaada sitti tolaa jettee na gaafachuu qabda malee callistee lafaa kaatee dhuftaa? Aneen waliin akka mana keessa jiru beektaa? Keessummaa nun biyyatti beenu bilbilanii namatti hin dhufan. Akkanumatti lafaa kaanii namatti dhufanii. San bakka itti barattetti deebisadhu. Deemi asii. Deemi asii. Lafa kiiloomeetira meeqa fagaattu deemee dhufee bara? Akkuma itti dhuftetti deebi. Ati amma nan keessummeessitu jechuu? Yeroo biraa natti bilbili. Wayitaan kootu siin jedhe gaafa san si keessummeessa. Abboo lammata asitti hin deebi'u. Hin deebi'inii deemi. Hin dhaabatinii deemi Kaalid. Kan jedhu kaati jettu dhiisi deemi gadi bahi. Keessummaa mana kan kee dhufte hunda akkanatti ariita moo anuma qofa akkanatti ariita? Nama callisee kutata isaa guuratee dhufu hunda hin ari'a. Sanuu wayitta ari'u hudduu keessa garafaa ari'a. Oromoon diina mana isaa dhufeyyuu hin keessummeessa. Ati akkam taate gaddisaa? Ati mana abbaa eenyu seete ka callistee dhuftee an keessummaadha jettee nama mormituuf keessummaa wayituma feetayyuu mana namaa dhufte kabajaa qabdii bara. Saree miti ka callistee gadi bahi jettuun ati kaas dhuftee nama mormituuf eenyutu si hayyamee as dhufte? Keessummaan osoo yaamin namatti dhuftii bara. Keessummaa akkamiit ati ka mana kiyya dhuftee nama mormituuf? An keessummaa nagaati. Keessummaa nagaa akkamiit ka mana kiyya dhuftee na jeetuuf halkaniin? Osoo karaa deemtuu lafti sitti dukkanaa'ee jennaan as dhuftee an keessummaadha naan jettaa? Bayi gadi. Nama karaa deemu yoo namatti gore Oromoon hin bulchiti. Ati garuu ka diqqeen irraa waliin guddanne akkana naan jettaa? Oromoon nama karaa deemu yoo namatti gore hin bulchiti jettee akka dogongoree natti himtee buluu barbaadde? Dhugaa aadaa Oromoo keessa waan hin jirre nutti fitte. Sitti hin finne sittuu natti dhufee gadi bahi. Si biratti keessummaan kabajaa hin qabdu jechuu? Keessummaan ka guyyaa akkanaa yeroo akkanaa sitti dhufe jedhee namatti himuttu kabajaa qaba. Ka akka kan keetitti miti kama fuula dhiqatee namatti dhufu. Ka namatti bilbilanii namatti dhufan sun keessummaa osoo hin ta'in
wal mari'achuuf namatti dhufan. Abboonatti dhuftee na mormini gadi bahe. Halkan kanaan eessa deemam? Bakka irraa dhuftetti deebi. Halkan kana makiinaan argadhu akkamitti deebi? Ani hin beeku sii manaa gadi naa bahe. Dhaabattee nan laalini gadi bahi bakka feete deemi. Abboo an hiriyaa akka kan keetii qaba jedheeyyuu namatti himu. Himtee himuu baattee nan galchu. Nan aarsinii deemi. Wayi nama ammaa ati nama duriiti keessummaa ofiin jechaa gadi bahi. Sii baha natti hin iyyin gadi bahiree. Kunillee halkaniin dhufee na jeeqa. Keessummaadha jedhan saalfatu. Fedhan utaalanillee aadaa ofii dagachuun gaarii miti. Silaa yeroo daa'ima nama filatanii hiriyaa godhatan taate si hiriyaan godhadhu ture. Namni amma haala kanatti na arge mannaan jedha. Amma halkan kanaan eessa deema? Nama tokko asii beekee bira dhaquun jiru. An keessummaa jedhee isatti dhufe. Inni akka saree alatti gadi na arge.
ati hagammaan deemne eessa deema ammaalis si beeka bakka irraa dhuftetti deebi halkan kanaan akkamitti deebi'uu danda'a halkan kanaan makiinaan hin jiru deemi lukaan bakka itti galuun beeyta miti kiiloomeetira meeqa akka fagaatu kaaliidhaan jalqabaa cinqamee jira atillee nan cinqinii narraa gadi bahe anamma eessa deemee bula bakka feete buli gadi bahi balbala cufe hayyeen loliin isirraa gadi baha garuu mana fincaanii seenuu barbaada mana fincaanii keessa rafuufi ati akka saree manaa gadi na ariite jechuun an kabajaa an qabu mana fincaanii keessa rafaa waan siin jedhu seete mana fincaanii seenuu barbaada manaan jettare fincaanuu barbaada jechuu kiyya hayyee dafii ol seeni fincaanii gadi bahi hayyee hagam fincaanii gadi bahu bursaa kana naa eegi maa dhaabattee na laalta miti dafii seenii gadi bahi an keessummaa kan kee ta'ee manaa gadi na ariite bursaa kana naan eeydu kana maaltu fudhataa miti achumatti dhiisi namni keessummaa manaa gadi ari'e sila hattuunuu bursaa namaa fudhachaa jiraatteetti dhiisaa qabadhee oliin seena badaasitti dhiisuma oliin seenu ati bursaa kana ammaa akkanatti cinqamte warqiitu keessa jira warqiin keessan jiru wanno fi warqiidha saniif jabeessa hayyee qabadhu oliin seeni akkas wayyaami ammaalis si beeka yoo barbaadde qabadhu oliin seenu barbaadde achumatti dhiisi waan kan keeti akka feete godhi waan kiyya akka argeen godhu qabadhee oliin seenaa akka feete keessummaan waan ofii bakka argitetti hin darbitu oduu dhiisii ol seeni Hinduida, hinduku. Waan ol seenee fincaanetti fincaanee dhuguu seete yoo itti fincooftee dhuydellee fincaan kan kee dhuyde fincaan kiyya dhuyde dhugaa jette anillee fincaanuma kiyya dhugaa jira ishmaa jettare yoo dhuydellee fincaanuma kan kee dhugaa jirtaa fincaan kiyya dhugaa jirtaa naan hin jenne anillee fincaan kiyya dhuge maaliif fuula goorta fincaan kiyya dhuge fincaan kan kee dhuge baga dhuyde amma narraa gadi bahe maa kolfitaa miti gadi bahi ati garuu akkamitti yaadda fincaan kiyya dhuge jette atu fincaan kiyya dhugaa jira naan hin jenne ansiin jedhullee ati akkamitti amante kunoo fincaan fakkaataa miti takka waan akkanaa dhuydeen beektu barreeffama sirra barreeffameen argitu amma oduu biraa dhiisii gadi bahi garuu warri kee keessummaa akka kabajan sin barsiisne an keessummaa kan keetiin beeku ka callisee kotota guuratee dhufu asiin dura warra keessan keessummaan dhufteen beektu keessummaan durillee wayita nutti dhuftu bilbila nutti bilbiltee nutti dhufti haga bilbileen dhufinoo akkamitti isinitti dhufti keessummaan gaafa ati bilbila natti bilbiltee keessummaa si bira dhufuu barbaadanaan jettee an kottu jedhee si yaame gaafa san sitti hima amma narraa gadi bahi dhugaa yeroo jalqabaaf ofitti aare nama keessummaan beekne bira akkamitti dhufe an san gadi bahee of gaafadhu baay'ee gadde ati oromoo taatee keessummaa beekuu dhabuu kan keetiif amma narraa gadi bahi nama aadaa ofiin beekne si arge ati amma narraa gadi bahi siiba gadi bahi
kun nama akkamiiti? Oromoo ta'uun dagate moo? Oromoon keessumaa mana ofii dhufeen kabajjii. Lafa kiiloomeetira meeqa fagaattu isa bira dhufee keessummaa. Kun garuu kasaalfee hin qabne alatti gadi na ari'e. Sanuu biyyaan baatti. Amma halkan kanaan eenyu beekee eenyu bira deema. Kun ka aadaa ofii hin beekne. Manaa gadi na ari'e akka saree. Oromoon keessummaa kabajuun beekamti. Kun garuu keessummaa alatti gadi ari'uun beekama. Oromoon keessummaa mana ofii dhufte siree irraa buutii fi lafa rafti. Kun garuu ولا الفرق ولا الشجر ولا قرفتنا وما ركون قبو أنا وقاكم قلبتني وزاوي النوتين ولا تبينيوت ما لا سفتان ديتو وانا ورنسات اللي ودبر سنة ريواتك يوات نوتريو يا منا برمسات وان بايي ولين دبر سنه إيه وان بايي ولين دبر سنه يرون أكاسيس يومون ديبو إيه يوم ديبو قالوا وانا تنرد لجتك يوم دقل والأبي يرو دائما والأبني أتيك قدوتي قبطة يرو سندوي يومتني وانقاكو لتربة تري وانقاكو لتربة نموداي وانا موجود داداتي يرو سلت جانا الميتي ونجانا فنتي أبو بوليس وان يرو دائما أكنتي قبطين تايني دقل أكيد تدقل سلونا يوجالو نجانا فنتي برسلي فيني وفيني نجانا كفو باست أتو سلا يرو سنتين فوتو أكنمان يجيتا مالي أكيد تدقل وفيني أما كساني دي سيواسي غافتشو بربادين دقاي أيوة يلا غافتشو بربادين غافت أيه أنسوكي بانو في qarshii 80 irraa hanqate akkana kennitu barbaada jechuun akkana liqeessitu barbaada qarshii 80 80 nama jaalala tiana jala baafatan qarshii 80 liqeessawi ilaalchi kee ammallee ka duriisanii
haga ammaan deemne eenyu beekaa eenyu bira deema keessummaa si bira dhufe an keessummaa ati jettu kana hin beeku narraa deemi eessa deema anattu sitti ma bakka ati deemtu deemi bakka irraa dhuftetti deebii ana nan jeeqini anqaraa jeeqamee jira maa namattu si mufachiise namaan wal dhabdimoo akkanatti aartuuf ati duraan akkanaa miti dur sirriitti nama jaalattaa sirriitti nama kabajjaa amma garuu amalli kan keen jijjiirame maal waan si rakkisettu jira karakkinna kiyyaa dhiisi ati amma halkaniin dhuftee maana jeeyxa an sa'aatii fedhe yoo sitti dhufe maal rakkoo qaban keessummaa sitti dhufe keessummaan namatti dhufuuf guyyaa sa'aatii hin qabdu yeroo namatti dhufte keessummaadha malee ati yeroo kanaan aadaa duriitiin maa deemta yeroo waliin deemi haga fedha yeroo waliin yoo deeman aadaa ofii dagachuun of dagachuudha nama addunyaa kanarra jiru hundaa bifaan tokko ta'e bifaan gara ta'e ka jara garuu addaan baasu aadaa jaraanii qofa ati amantii feete qabachuu hin dandeetta amantii feete jijjiirachuu hin dandeetta garuu ka ati jijjiirachuu hin dandeenye saba kan kee aadaa kan keeti saniifuu aadaa kan kee jabeessuun saba kan kee jabeessuun dirqama ahaa ati dirqama kan keessan boof keessummaa halkaniin natti dhufte ati waan hiriyaa kiyya taateef keessummaa sitti dhufe keessummaa keessummeessuun aadaa kenna an hiriyyummaa kan keen barbaadullee keessummaa kan keen barbaadullee narraa deem eessa deem halkan kana makiinan hin jiru kan deemiree bakka irraa dhufe kiiloomeetira meeqa fagaatuun beeytu ati lafa hagana fagaatu kana keessummaa nama bira deeme jettee hoytana bira dhuftuun salfattu eehimaan rakkoo qaba dura abbootiin kennayyuu lafa kiiloomeetira meeqa fagaattu deemanii walitti dhufanii ati nama ajaa'ibsiista ati garuu keessummaa akkamiiti an keessummaa nagahaati na rakkisaa keessummaa nagaha naan jetta balbala gadi cufi hayyee bishaan naa kenni achi keessa seenii waraabadhu hayyee ati bakka deemtu hundaa bursaa kana malee hin deemtu keessummaa waan ofii bakka argitetti hin dhiistu hayyee harkisaa seenii waraabadhu ati raftu si rafu gadi bahi haga ati raftu yoo si waliin taa'e hoo ati nama akkamiiti si kan salfan narraa deemi siin jedheemi narraa deemi halkan kanaan bakka deemuttuu hin jirree bar si malee nama tokko si hin beeku ana malee ka nama tokko si hin beekne callistee kutata kan kee guurattee maa dhuftare ati yoom akkanatti jijjiiramtee si beeke ankama durii san si se'e ankama durii sani si ka waan durii qabatee deemu malee wanni durii maali keessummaadha keessummaan durillee hin jirti ammallee hin jirti wanni hunduu yeroo waliin deemuu qaba malee dur mukarratti waa nyaatanii qunuun waan dhugan amma immoo laastikiirra waa nyaatanii laastikii waa dhugan ati garuu kama durii san qabattee deemta an hiriyummaa keenya akka durii san laalee hagammaa sirraa callise malee silaa nama biraa taate ati si dhidhiitee mana kana gadi si baasee balbala sitti cufa keessummaan hiriyummaa hin qabdu namni ol beekaniin tokko tasa namatti dhufe osoo beekanii namatti dhufe jennaan keessummaa jedhama hayyee namoota kan keetii sanitti keessummaa dhaqi ananatti dhuftee nan jeeqin amma narraa bahe wayita'an amma ala ta'u namni yoo alatti na arge maal naan jedha amma libbeeka namni waan siin jedhu narraa gadi bahe waan tokko sitti himu gaafa natti bilbiltee natti dhufte natti himtaa amma gadi bahe yeroo kamuu keessummaan tana gahaati tarakkinnaatee miti hagana caala hagamna rakkisuu barbaaddee miti gadi bahe ansi rakkisna keessummaa sitti dhufe gadi bahe hayyee amma homaa deebite gurree dagadhe ol seeni fudhadhu
Hello. Hello. Akkam nagaa qabdaa? Nagaa qaba gaaddisa ati akkam? Nagaa qaba. Sabaana kana ibsa gaddeessii sin argine. Asuma jira waa wayii dalaguuf olii gadi fiigaa. Taagafee jira suuqee banuuf olii gadi fiigde jedhani. Saahiboo atillee dhageettee jirtaa isii an sitti himuuf sitti bilbileeyyuu. Ana qofa itti mucattiin tiyya xiqqoonoo dhageettee jirti. Isii ammoo inni itti hime. Yoona wayita namni haasa'u dhageette. Abba gaaddisa suuqii banuuf hinaan jette. Ijoolleen waan dhageette gadi hin dhiistu. Yookiin baga gammadde suuqii banuu kan keeti firee. Ganaa banuuf amma hin banne. Hayyoo gaafa ubbistee barnuu yaamuree dhufnee si ubbisna. Siyaamuun dirqamaa miree. Guyyaa kan jaartitii yoo waliin dhufa. Hayyee amma gargaarsa xiqqoo takka sirraa barbaada. Maal akka si gargaaru barbaadde gaaddisa? Suuqii amma hin bana siin jedhe tana banuuf qarshii 80,000 narraa hanqate. Qarshii 80,000 naa kenne ji'a takka keessatti sii deebisa. Meeshaan bitachuuf qarshii 80,000 sirraa hanqate? Waan guddaa miti qarshii 80,000 qofa narraa hanqate. Laal waan gootu qarshii haga qabdisaan meeshaa biti bakka qulla kaartoonitti guuti. Hayyee? An akkas godhuun barbaanne meeshumatti guutee banuu barbaade. Bakka qullaa yoo kaartoonii keessatti guurte namni waa meeshaan keessa jiru si'a homaa takka yaadini akkas godhe. Sitti mee jira baraan akkas godhuun barbaanne meeshumatti guutee banuu barbaade. Dhiifama gaaddisa amma lasitti meeshaaniin akkasitti itti fayyadame. Ammaan akka si liqeessu takka hin qabu. Barji'a takka keessatti sii deebisa. Dhugaa hin qabu ammoo sa'aatillee deemee jira nagaa hambuli. Hayyee nagaa hambuli. Hello. Hello gaaddisa. Alex. Reefta namoota lalisaatti bilbiltee qarshii 80,000 naa liqeessi hedduun sanaan isa bira jira baala. Suuqii banaa qarshii 80,000 naa liqeessi jedheen. Ati nama maallaqa gaafataniin beektu lalisaan osoo qarshii kiisaa qabu qarshii nama kadhata. Amma beekanni akka akkas ta'e yeroo jalqabaatiif nama waa gaafadhe. Beeka gaaddisa ati nama waa gaafattu garuu itti nama waa gaafachuuf taatu duuba isaa qoradhu akkanuma lafa kaatee nama hin gaafatani. Dhugaa jette. Ati ammoo waan hundaaf itti qarshii 80,000 sirraa hanqate. Qarshii 80,000 qofattu narraa hir'ate. 80,000 tameeshaan bittu moo tamanaan kireeffattu? Tameeshaan bittu qofa. Ati garuu akka maallaqa qabu hin beektami. Hin beeka. Akkan si liqeessuun barbaadami. Sirriitti malee. Akkan si liqeessu la barbaadde jalqaba maaliif nan gaafatin illee maaliif lalisaa gaafatta? Dhugaa wayita san si yaadanneyyuu osoo bilbila olii gadi oofuu lakkoofsa lalisaa arge jennaan itti bilbila. Silaa nama maallaqa si liqeessa jedhu. Garuu ana dura lalisaatti waan bilbilteef saniifuu amma si liqeessu jechuu. Maal rakkoo qaba lalisaatti bilbiluu baadhee. Akkam rakkoo hin qabne naaf lalisaan akka wal morkinu hin beektu. Dhiifama akkasii wal morkitan hin beeku. Egaa inni naan liqeessini ati naa liqeessi. Yoo akkan si liqeesse na dhagaye booda inni natti kolfaa bara. Hayyee laal akkana godhi. Osoo isatti hin himin ati dhoksaadha naa liqeessi. Namni wal morku ifa bahee wal morka malee dhoksaadha waliin morku. Saniifuu an dhoksaan ta'ee ifaan ta'ee si liqeessu. Kamaallaqa naan liqeessine maaliif naa bilbiltaree? Ana dura isatti maa bilbilte jedhee si gaafachuuf si bilbilee malee
maallaqa sii liqeessuuf siin bilbille. Isin daa'ima akka wal morkitaniif Ati daa'ima akka maallaqa liqaa na gaafattuuf. usgaddayyuus haa dharaa'u. Adaaraa seeraan irra rabsiin. Gaaddisaa maal taate maaltu cabe? Kubbaayyaa cabe. Kubbaayyaa maal si godhee maaliif cabsite? Haa? Cabsitullee waan kan keeti. Garuu si harkaa lafa bu'ee cabe moo? Sittuu lafaan dhahee cabse. Akka fedhetti yoo cabse si maaltu siin galche kubbaayyaa kiyya cabse kubbaayyaa kan kee cabse. Dhugaa jettaan waan takka nan galchu. Garuu maaliif cabsite kubbaayyaa? Ati maalii kiyya ka hayyama kiyya malee balbal bantee ka kana na gaafattuuf keessummaa kan keeti kana salphistee alatti gadi na ariiti. Aluma san intee ture maal tolsiisise? Arrifadhee maaltu maal ta'e jedhee balbala banee bar. Isii ati haga akkanatti ala teettu. Silaa lukaan deemte yoo nageetteemi. Akkan itti galu kiiloomeetira meeqaa gafa gaatu soo beeytu lukaan deeminaan jetta. Hayyaa ala teettee maal gootare? Eessa deemaree halkan kanaan? An keessummaa sitti dhufe ati na ariite. Guyyaa biraatiif iyyuu barumsa sii ta'a. Aluma san bul. Lammatu osoo namatti hin bilbilin keessummaa namatti hin dhufin. Keessummaa namatti dhufuun aadaa kenna. Akkamitti dhiisa? Osoo namatti hin bilbillee itti dhaqa. Nama ati itti dhaytu sunillee akkuma kiyyaa kana alatti si ari'a. Waan namoonni biraa akka keetii aadaa ofii waan hin beekne seeta. Atiin waan hiriyaa kiyya taateef akkammas irraa callise malee silaa ati nama biraa taate balbala duraayyuu si ari'a. Garuu ati dubbii biraa natti hin dubbatinii balbala cufi. Hayyee garuu gadi bahi siin jedhe gadi bahi. Gadi bahi siin jedhe gadi bahi. Hayyee. Kunillee halkan innatti dhufee an keessummaadha naan jedha. Silaan bilbila itti bilbilee maallaqa gaafadhe. Akka namoota kaanilleen innatti qoosa innillee. Ammaas dhufee keessummaadha naan jedha. Aluma san bule. Amma hoo maal ajamte? Maali akkas jechuun fincaanuu barbaada. Seenii fincaani. Waan si gargaaru jira maal baachaa jira na gargaarta jechuu waraqaa si jalaa badee soqaa jirtu san si waliin soqa. Ani waraqaattu na jalaa badee soqaa jira siin jedhe waan waraqaan si jalaa badee soqaa jirtu natti fakkaata. Waan takka soqaan jiru oduu dhiisi gadi bahi. Gaafa ati mucucaattee bishaanitti lafa dhooftee anoo soo lubbuu tiyyaan cinqamin bishaanitti utaalee ansi baasee yaadatta. Kana na yaadachiistee buluu barbaadde? Sima yaadachiisuuf siin jedhe malee waan biraatiif himi. Ka biraawoo maal faana yaadachiisuu barbaadde? Waan si yaadachiisu waan baay'eetu jira. Garuu awwaan san hundaa si yaadachiisuu barbaadu. Garuu waan tokko si gaafachuu barbaada. Waan keessummaa na gaafachuu barbaadde? Lakki waan biraa si gaafachuu fi odeessi.
ati maaliif hagammaa rafne maaltu akkanatti si teessisa? Maal goota beeyte? Anasittu alatti na ari'ee saniif hin rafne. Si garuu maaltu hagammaa hirriba si dhooggisan beeku barbaade? Beeytee maal goota? Jechuun yoo waan si gargaaruu danda'u si gargaara. Anuu alatti si ari'ee of hin gargaarre. Ana maal na gargaarta? Fincaaniif bishaaniif ol deddeebitee na rakkisaa jirta. Jalqaba of gargaari achi booda na gargaarta. Maali beeyta yoo ati rakkina kan keenatti himte an si gargaaruu hin danda'a. Ati nama aadaa durii qabatee keessummaa ofiin jedhee ganda namarra deemu. Ofiyyuu of hin gargaarre ana maal na gargaarta? Yoo an si gargaare hoo? Ati maal dandeettee maal qabaattee na gargaarta? Natti miree! Callis gad. Yeroo daa'ima turre sanittuu anattu si gargaaraa ture. Wayita magaalaa keessa deemnu dinnicha saambusaa jaallatti anattu si bitaa ture. Ati guyyaa tokko waan takka naa bittee beeyta? Anarratti hirkattee nyaachuu malee? Akka waan guddaa naa dalaydee tokko bishaan keessa gaafa si baase beeytaa naan jetta? Namni hunda waan namaa godhe hin dagatu. Garuu kawaa godhaniif sun hin dagata. Ati yeroo sanatti shilingiif sumuuna saantimii walitti qabatte saantimii takka waan takka keessaan bitattu. Garuu anarratti hirkattee waa nyaatta. Kan yeroo hundaa shilingiif sumuuna walitti qabattee ol kaa'attu sun mee har'a bakka kamiin si geette? Maatilleen beeytaa miti haadhaaf abbaan kiyya nama guddaadha. Deemanii dalagachuu hin danda'ani. Anattuu shilingiif sumuuna ati jettu san walitti qabee jara nyaachisa. Ammallee deemi shilingiif sumuuna san walitti qabii jara nyaachise. Ana maal qabaattee na gargaartaa miti? Sila amma jarri jiraatanii saantimii walitti qabee nyaachisuun akka gaariitti jara nyaachisa. Dhugaa moo? Ana mala kan keessi beekaa baar. Gadi bahi! Dhugaa ana gamma nama saalfii hin qabne si qofa arge. Shilingiif sumuuna walitti qabachaa namarratti hirkachaa waa nyaatta. Xiqqollee ofitti hin salphattu? Yeroo daa'ima anaaf si waan waliin dabarsin hin daganne waan ati naa goote illee hin dagan. Baga hin dagatini gadi bahi. Waan ana har'a keessummaa sitti dhufeef beeyta. Oduu biraa dhiisi gadi bahi. Sitti haayimu na dhagahi. Aadaa durii kana qabattee keessummaa naan hin jedhini gadi bahi. Seerri biyyatti kamuun jijjiiramu garuu aadaa yoomuu jijjiiramu. Oduu biraa dhiisi gadi bahi. Bahi gadi. Hayyee. Seeni warabbadhu. Khalid, ati callistee ol hin deddeebini. Aluma san taa'e wayita lafti sii bari'ee deemi. Bishaan fincaaniif ol deddeebi'a malee waan biraatiif miti. Hayyee ammati bishaan waraabbatteemi. Ehee waraabbadhu. Amma akka ol hin seenne duuba yoo fincaan si qaballee aluma sanitti fincaani. Balbala duratti fincaana? Maaliif balbala duratti fincaanta? Ala baatee fincaanta? Rakkoo qaba yoo fincaaniif qofa seenee fincaane hoo? Ansitti himee jira balbala bantee natti ol hin deddeebi'in. Ati nuu rafaan jirtu ol seenee bishaan waraabadhe hoo? Waan ansiin jedhu na dhaga'i irra deddeebi'ee sittin himu. Amma bira mana kana natti akka ol hin seenne. Bishaaniif ta'ee fincaaniif ta'ee natti akka ol hin seenne. Dhageettee mi'a xixiqqollee ta'u naa yaadi. An keessummaa sitti dhufee alatti gadi na ariitee an halkan kana nama eessa deema? Anattu na bira kottu siin jedhee halkan kanaan dhuftee na rakkistuuf?
nama biraa bira deemtee keessummaa jettee ittiin dhaytu ana maaliif natti dhufte? Ati hiriyaa kiyyaa saniif keessummaa sitti dhufe. Ankootti jedhe si yaame? Ati jechuu baattullee an sitti dhufa an keessummaadha. Ati aadaa durii kana qabattee keessummaa naan hin jedhin. Ayyeeyoo bishaan kana dhugee irraa ba'e fincaaniif hin deebi'a. Mana fincaanii eenyutu asitti si dhaabe ka deddeebitee fincooftuuf aluma sanatti fincaanii akkas hin deebine. Amma gadi bahi. Maa dhaabattaa miti gadi bahi. Ayyee gadi baha. Gadi bahi ree. An keessummaa maaliif sitti dhufe beektaa? Rakkisuuf natti dhufte malee waan biraa maaliif natti dhufte miti gadi bahi. Keessummaan tana gahate akkanatti keessummaan ari'e. Abboosi waliin dubbachuun of aarsudha. An jalqaba aarii qabaanarraa gadi bahi. Maaltu si aarse natti himi? Yoo sitti maal naa goota? Si gargaaruuf waan danda'amee maaltu si aarse natti himi? Maal qabaattee na gargaartaa miti oduu dhiisi gadi bahi. Nyaata nyaaddu atummaa nyaaddu inni ofti bar mi oftu maal godhare nyaaddu aarii sirraa balleessiti wanni qoricha aariiti yoo nyaaddu aarii sirraa balleessiti maan an jettare haga si argarraa hin aarta yoo kana nyaatta aariin sirraa bade jedheeti qoosa akkanaa kana bursaa kan kee akka gaangee olii gadi harkistu sanitti qoosi bursaa gaangee jettuun kana meeqan akka bite beektaa gatii gaangetiin bitte akkamitti beekte gatii gaangetiin akkam bite akkamitti hin beekne namni aadaa durii qabatee deemu hunda wanni inni bitu hunda gatii horii harree fardaa gaangee hin caalu hayyee waan ati bittu hunda gatii hoolaa gatii re'ee hin caalu an akka keetii aadaa durii qabadhee deema ka waan an bitu gatii hoolaa fi re'eetii wal madaaltuuf waan ati bittu gatii makiina fi gatii xiyyaara jechuu kan keeti dhugaa moo dhugaa mee kakadhu balbala gadi cufi yoo balbala gadi cufe malee hin kakattu oduu biraa dhiisii balbala gadi cufi hin kakattu jechuu hin kakadhu balbala gadi cufi ka hin kakanne waytaan waan ati bittu hunda gatii hoolaa fi gatii re'ee hin caalu siin jedhe dhugaa jette Khalid maanaan hin jedhin si malee ka waan ati bittu hunda gatii harree horii fardaa gaangee hoolaa hin caalu hoolaa maaliif keessa fiddaree gatii hoolaa fi gatii re'ee sun ka ati bittuuni balbala gadi cufi borsaa kan keessaa waliin haasaye borsaan kiyya maqaa qabaa bar hayyee balbala cufii maqaa isaa yaame waliin haasaye maqaan isaa eenyu beektaa if gaafadhu balbala cufi maqaan isaa gaarraa jalqaba maqaan borsaa kan keetii gaaddisa jechuu barbaadde hiyoo maqaan kan kee gaaddisaadhami maqaan borsaa kiyya ammoo gaaddisaa miti maqaan kan kee dhumarratti saatti aanee aadhami maqaan borsaa kiyya ammoo dhumarratti saatti aanee uudha maqaan borsaa kiyya gaaddisuudha jechuudha yoo barbaadde laaffistee gaaddisuudha jettee yaamuu hin dandeetta yoo barbaadde ammoo lamatti dabaltee gaaddisuudha jettee jabeessitee yaamuu hin dandeetta akka feetetti yaamuu hin dandeetta jechuu hoolaa haadha raa'u anaarii sirraa balleessuuf akkana siin jedhe ati ni hartayyu balbala gadi cufi alliin qorraa ol seenee balbala cufu waliin seeninni balbala gadi cufi hin nyaadhu balbala gadi cufi aariin badaadha akkanatti naariin
abdii qaba ammarraan achi keessummaa jettee ganda namaarraan deemtu. Yoo dogongorteellee mana namaa dhaqxe namni biraallee akkanumatti gati si ari'a. Namni biraallee akka gaaddisaa miti jedhi mana nama biraallee dhaqe akkanatti salphatta. Hin dogongoreeyyuu akkanatti hin salphattu kana caala salphatta malee. Oromoo biratti keessummaan kabajaa qabdi hin beektu. Hin beekaa keessummaa wayita namatti dhuftu bilbila namatti bilbiltee namatti dhufti. Akka keetii kotatu guurattee namatti hin dhuftu. Oromoo biratti keessummaan bilbiltee namatti dhufte akkanumatti lafaa kaatee namatti dhufte keessummaadha keessummaa kabaji. Hayyee keessummaa jedhi akkanatti salphattaa. Ati hiriyaa kiyyaa miti akkana na goota. Asirin dhiitee manaa gati sin baaseen na galateeffadhuyyuu. Amma adabadhu bakka kana taa'i balbalan qoqqooyin balbalan cufaan. Maaliifin maal hiriyaan balbala banaa dhiisee rafaa balbala cufee rafaa. Aga barii ol seenee mana keessa taa'u. Ani irra faati mana keessa teetta. Teessoo irra taa'a. Asuma bulii ganama deemi. Lammatu soonatti hin bilbilin keessummaa jettee na biraan dhufiin. Nama biraallee hin dhaqeen. Amma uffata kan kee borsaa keessaa gadi naqi irra rafi. Sa'aatii meeqa dhufa? Maaliin? Baaseen sa'aatii 5tti dhufa. Amma ni rafaa. Fincaaniif bishaaniif jetti balbala akkan qoqqoone. Yoo fincaan si qaballee borsa kan kee keessatti fincaani. Nagahaan buli.
Hello. Amma maal barbaadde? Na dhagahi waa sitti himaa. Ati gammaan deemne balbala duraa. Deemee jira na dhagahi waa sitti himaa. Maal natti himta? Ammaaliif keessummaa sitti dhufe beektaa? Kana na gaafachuuf natti bilbilte? Iyyoo. Maaliif ree? An keessummaa waan sitti dhufeef faayidaa kan keetiif sitti dhufe. Maal na fayyaddaa natti dhufte akkanumaan na rakkisuuf natti dhufte? Wayita ati obsaatti bilbiltee qarshii 80 liqaa gaafattu. Wayita isaan an obsaa bira jira. Jiraattu hore? Ati hiriyaa kiyya waan taateef qarshii 80 san sii liqeessa jedhee si bira dhufe ati garuu akka saree alatti gadi na ariite. Amma kottu na kennire? Nama na keessummeessuu dide an qarshii liqeessaaf. Ati wayita san qarshii si liqeessu sitti dhufe maal hin jedhin silaa seeraan si keessummeessa. Akkana jechuun kan kee ana keessummeessuuf osoo hin ta'in qarshii san keessummeessuuf. Laal waan tokko na dhagahe. Keessummaa yeroo hunda tana gahaati.